Jarri kun lamaan abbaa manaa fi haadha manaadha. Haa ta'u malee lamaan isaaniiyyuu gaa'ila isaanii keessatti waliif amanamoo miti. Isheen irraa hiiqxee teesse. Asiiqi maanarraa hiiqxa jedhee giddiimaan gotottee of bira teessise. Of bira teessises bareedduu koo baay'een si jaalladha. Agartuun koo si malee tasallee nama biraan ilaalu. Ati kennaa kooti jedheeni. Isheenis deebiste anis ikkoo baay'een si jaalladha. Atis naaf kennamte jetteeni. Kanuma gidduutti egaa amma deemuufan jechaa jira. Fagoon deema jedheeni. Isheenis hin turtaare jetteeni. Innis eeyyee turuu danda'a jedhee nagaatti dhaammatee manaa ba'ee qajeele. Warri kun lamaanis abbaa manaa fi haadha manaadha. Isaanis gaa'ila isaanii keessatti waliif amanamoo miti. Innis waan nyaatamu gadi fidime jedheeni. Isheen garuu deebiste hin jiru waan tokkollee hin qophoofne jetteeni. Kanuma gidduutti innis egaa fagoo deemuufan jechaa jira. Nagaan turi erga waan nyaatamu hin jiru ta'e jedhee nagaatti dhaammatee manaa ba'ee qajeele. Egaa maaltu ta'uuf jira laata? Hamma dhumaatti hordofaa. Warri kun lamaan immoo naannoo tokko jiraatu, wal beeku, walittis dhiyaatu. Eessa deemaa jirta jedhaniis wal gaafatan. Inni kootii uffatu kunis ani fagoo deemaan jira. Waan an tuttursu natti fakkaata jedhee isa shamizii uffatu kanaan atoo eessa deemaa jirta jedheeni. Inni shamizii uffatu kunis anillee fagoo deemaan jira. Baay'ee turuu danda'a anis jedheen. Lamaan isaaniiyyuu amma akka tutturan walirraa adda baafataniiru, gammadaniiru. Garuu kaayyoon isaan fagoo deemaan jira nan tura jedhanii walitti manii fi maaliif gaaffiidha. Egaa namichi kun waa yaade fakkaata. Baarmexaasaa ofirraa baasees bakka kana dhoksee darbe. Maaliif dhoksaa jira laata? Bobaasaa jalas fuunfatee of ilaale. Namni sida jaarsa fakkaatu amma dargaggeessa of fakkeesse. Nama fuudhatti qajeeles fakkaate daandii isaatti fufe. Isheen kun haadha manaasaati. Bilbilaa jirti. Kan bilbilaafi jiru obboleessa isheeti. Dhufaa akka jiruu fi dhiyaatee akka jiru itti hime. Isheenis dafii kottu bakka manan jira jetteeni. Mana babbareechuu ishees itti fufte. Otuma isheen mana babbareechitu namichi sila karaa fagoon deemaa jira jedhee abbaa manaa ishee bukkee darbe kun ishee bira dhufe. Taa'anis waliin haasa'uu jalqaban. Bareedduu koo baay'ee si yaadeen dhufe. Abbaa manaa kee immoo karaa irratti argeera. Fagoo deemaan jira. Nan tuttura jedhe. Akkam namatti tolaa jedhee isheetti haasa'e. Isheenis aniyyuu baay'een si jaalladha. Akkanitti isa jibbee abbaa manaa koo kana immoo hic jetteeni. Innis erga takka waliin haasa'anii booda ol dabarrakaa amma maal eegnare jedheeni. Isheen garuu deebiste lakki har'an danda'amu obboleessi koo dhufaa jira tasalleen ta'u jetteeni. Maaloo daqiiqaama tokko jedhe. Daqiiqaa tokkotu ta'ee natti tola ture garuu obboleessa koo dhufaa jira maal gochuun danda'a jetteeni. Innis daqiiqaa xiqqootti yaadee booda baaqqa amma fallinaa dhufe galeen haadha manaa koo ergaan erga. Ergaan ishee ergus akka isheen turtee dhuftuttan ishee erga. Kanaafuu waan ati gochuu qabdu ati immoo daqiiqaa 5 turin dafii gara mana koo kottu jedheeni. Toli nan dhufa dafii ariiga jetteeni. Kanumaan nagaa walitti dhaammatanii qajeele. Egaa dubbichi baay'ee wal xaxaa ta'aa jira. Akkuma inni nagaatti dhaammatee ba'een obboleessi ishee gara manaa dhufe. Nagaa gaafate waan qabatee fi dhufes itti kenne. Isheenis noori jettee isa teessiste. Haa teessistuyyuu malee garuu beellama biraa qabattee gatii jirtuuf onneen ishee bakka biraa jira. Ariifataa jirti. Gatteesses akkas jette. Obboleessa koo baay'ee ariifataan jira. Dhiifama namatu dhaabatee na eegaa jira. Manumatti na eegi. Amman deebi'ee dhufa. Hin turu jetteeni. Innis deebisee tole rakkoon qabu. Garuu amma sixxeessa turu jedheeni. Isheenis duubatti deebitee manumatti na eegi. Baay'een turu namatu dhaabatee na eegaa jiraafani jettee baatee qajeelte. Abbaa manaan ishee immoo kunoo bakka isheen beellama dhufaa jirtu haadha manaa namichaa faana akka garaasaa ta'aa jira. Jaalala guddaa keessas jiru maaltu ta'uuf jechaa jira laata? Abbaa manaan dubartii kanaa galeen haadha manaa koo erga jedhee gara manaatti dhufaa jira. Haadhi manaa namicha kanaas immoo namicha galee haadha manaasaa erguuf jechaa jiru kana bira dhufuuf faana dhahaa jirti. Egaa dhumni isaa maal ta'a laata? Baay'ee akka beela'ee jiru isheetti hime. Isheenis qoy nyaatan sii fida jettee ol dabarte. Sila abbaa manaa isheetiin homti tokkollee hin jiru jettee gaggeessite. Haa ta'u malee garuu isa kana faana nyaata gadi fiddee wal gurshaa gammadaa kolfaa nyaataa jirti. Abbaa manaan ishee gara manaatti dhufaa jiru yoo dhufe akka kanaatti isaan arge maaltu ta'a laata? Hamma dhumaatti taatee kana hordofaa. Amma nyaatanii quufanii jiru. Nyaannis jalaa ka'ee jira. Namichi kunis egaa amma nyaannee quufneerra maal eegnari ulaa dabarru jedheeni. Isheenis tole jettee kaate. Kanuma gidduutti balballi rukutame. Isheenis kottuun siin jedhe jette. Innis eewudhaa kottuun siin jedhe isa fakkaata. Kottu dafika maaloo hin salphanne isa ta'uun didu jetteeni. Inni garuu fagoon deema jedheera isa ta'uun danda'u nama biraa ta'a jedheeni. Isheen garuu seeni qoynan ilaala waa maraafuu jettee baankolii keessa galchitee itti qolloftee gara duubaatti deebitee eenyudha jetteeni. Innis
kottu narraa bani jedhe. Amma dubbiin babbadee jira. Namichi silumayyuu dubbii barbaacha gatii dhufe maaliif barri narraan bantu jedheeni. Isheenis ol kaatee nyaata sii fiduu jetteeni. Inni garuu sila nyaanni hin jiru hin jennee jennaan. Jira amma hojjedhe kaa jetteeni. Lakki quufeera jedhe. Deebisees amma waan mana keessa gabaa deemii bibbitii kottu jedheeni. Isheenis hunduu jira jetteeni. Innis xiqqoo isheetti yaadeetu waan tokkollee wanti dhibeen jiru waanuma dhibe tokkollee dhaqxee hin bittu jedheeni. Isheen garuu waan mana keessa gatii beektuuf hunduu jiraan jedhe jetteeni. Amma waan ishee ajajus dhabe. Erga xiqqoo isheetti yaadee booda amma maal goota beektaa? Mana abbaa koofaa deemte hindaanqoo keenya isa kormaasa guddaa achi jiru beekta miti? Isa dhaqxee fiddee dhufta. Hindaanqoo immoo guyyaadhaan hin ari'in. Galgala gaafa hindaanqooleen galtu suuta jedhii eegii fidii kottu. Abbaa koofaas dudubbisii waan jiru hunduma maasii achi jiru ilaali kottu. Dafteen dhufiin jedheeni. Isheenis lakka uumataa na dhukkubaa jira ati deemi jetteeni. Inni garuu deebise ana moosii mana kanatti abbaa manaan si ajajuu hin danda'u deemiin siin jedheeni. Isheenis miira naasuutiin ol kaatee fiigdee qajeelte. Amma namichi kun lafa garaasaa ga'ee jira. Akkuma jedhe haadha manaasaas fagootti ergaa ergee jira. Akkuma isheen baatee xiqqoo turteen dubartii inni beellamee dhufe fiigdee gara manaa dhufte. Bareedaa koo jettee itti marmite. Teesses akkanitti dhufe sitti himuu hin danda'u. Obboleessi koo na faana teessu malee naan jedhe. Giddii manaan harkaa baafadhee dhufe jetteen. Innis deebise anu akkanitti haadha manaa koo ergaa erge sitti himuu hin danda'u. Hin dhaqu jettee ija natti hin bobaastu seeta. Qonqorra na taa'uu barbaadde. Nyaata sila yeroon beela'e hin jiru naan jette. Amma nyaadhu nyaanni jira jette. Waan mana keessaa maaltu hin jiru jennaan hunduu jira naan jette. Giddii manaan erge ka jedheeni. Ittuma fufees bareedduu koo egaa atis obboleessa kee mana keessee dhufte fakkaata. Maateenyaa ka'e ol dabarra jedhee hammatee gara siriitti ol dabarse. Haadhi manaasaas waan mana dhoksitee baate gatii beektuuf bakka inni ishee erge sana deemuu hin barbaanne dhaabattee falfalachuutti kaate. Egaa amma maal jedheen deebi'a? Yoon callisee deeme jarri kun diingata manatti wal arguu danda'u. Kanaafuu fala tokko falachuun qaba jettees dhaabatteetti yaadde. Amma fala argattee jirti. Bakka hindaanqoon ati fidinaan jette hin du'e kanaafan dafee dhufeen jedhaani jettee gara manaattis achi olee deebite. Egaa abbaa manaan ishee dubartii biraa galfatee jira. Haadhi manaasaa kunis deebitee yoo manatti isaan argite maal jetti laata? Ofiishees waan dhoksitee baate sana yoo isaan manatti arganoo maaltu ta'a laata? Ammallee hamma dhumaatti nu faana turaa jennaam. Jarri kun ciciisuuf qoqophaa'aa jiru. Sanuma gidduutti barri rukutame. Namichis baay'ee ariifatee shamizii isaa ofitti deddeebisee uffachuu jalqabe. Kottu jedhee isheetiinis ofitti waame. Isheenis maanni maaltu ta'e jetteeni. Innis ishee dhufe fakkaata jechaa shamizii isaa qoqollofate. Amma falli biraan jiru barriin ittuma fufee gatii rukutameef suuta jedhee irraa bane. Gaafa irraa banu haadha manaasaati. Isheenis akkuma ol seenteen wayyoo hindaanqichi hin du'ee jedhanii jette. Innis deebisee maal hindaanqoon kalisa nagaa ture akkamitti du'uu danda'a? Ati garuu guyyaama tokko maaliif waan gaariin odeessitu? Jedhee isheetti falmuu jalqabe. Utuma isaan wal falmanii ankolii kutaasaan dhoksan keessaa waci dhagahamuu jalqabe. Innis deebisee eenyutu wacaa jiras keessaa jedhe. Isheenis ani maalan beekaree jette. Ahaa jedhee baankolii gaafa banu nama lama abbaa manaa fi haadha manaa achi keessatti arge. Woo jedhee maanni maaltu ta'aa jira? Mana eenyu jirra jedhe. Warri baankolii keessa jiran kunis manuma keessa hin jirtu jedhani. Tuma fufees namichi kottu ani ifatti manatti haasofne jedhee haadha manaasaa qumsaaxinii keessaa gototee fuudhee qajeele. Egaa kun hundi waliif amanamuu abbaan manaan haadha manaasaaf haati manaan abbaa manaasheef amanamuu dadhabuurraa salphinni guddaan kun isaanitti dhufe. Salphoo soqolatti soqolaa gargaaruu jedha Oromoon. Otoo waliif amanamaniiru ta'e salphinni kun hundi isaanitti hin dhufu ture. Egaa viidiyoo kanarraa waan hedduu barattaniittu jenneen yaanna. YouTube'ii keenya subscribe godhaa. Viidiyoo kanas hiriyoota keessaniif share godhaa. Yeroo biraa viidiyoo kana fakkaatu qabannee isiniif dhiyaanna. Akka kanaatti qindeesse kan isiniif dhiyeesse ana obboleessa keessan Waaqaan Boonidha. Waan daawwattaniif galatoomaa ulfaadhaa.